Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtu fayyaadhaa jirtu hordoftoonni Mubee Oro YouTube channel kiyya jalatti argamtan akkam jirtu fayyaa keessanii nagaadhaa jirtu jiruuf jireenya maal fakkaatti har'a immoo barumsa haaraa takkaan isiniif qabadhee dhufe. Barumsa haaraa sana utuu hin dhaqanin duratti YouTube kiyya jala deemtanii akka channel kiyya guutuusaa like subscribe share naaf gootanuuf na jajjabeessitan barbaada lammii koo saba Oromoo jechuudha. Akkasi gara barumsa keenyaatti isin geessa daddafee haasaasinti illee dheeressuu takkasitti namoonni imoo lama faa qabdanu yookaan imoo takka qabaatanii lakkoofsa lamaan banatanii isaa geessan yoo Appin fakkeenyaaf telefoonii keessan appii hedduu faa fudhatuu didee telefoonuma imoo tokko irratti lakkoofsa loogaawut gootanii kaan ittiin banatan ammas kaasa akka lamaan wal bakka wal jijjiirtan jecha tokkoon hordoftoota qizee qabdan tokko izee baatanii ammas keessa baastanii ammas kabraa itti jiruu dandeessan jecha loogaawut gootanii sun akkamidha yoo telefoonii keessa fakkeenyaaf appii hedduu faa isiniif fudhatuu diduun mala kanaaf amma gara barumsa keenyaatti isin geessa amma imoo gattoona akkas imoo erga gattoona en booda barbaadan kun as bakka profiilii yookaan immoo as bakka idootana yookaan immoo bakka kana akkasitti gattoqtan akkasittiin seetingii isiniif bakka seetingii tan an argitu bakka seetingii tana booda akkasii gachuu qaastan booda mallee maal gootan seetan account security kan jedhu kana account security akkasitti account security kana takka akkasuma gattoqtaniini akkasitti nuuf fidaa jechuudha kunooti kanallee miti change phone number illee miti manage miti akkasitti miti kan log out akka moo dagattanii delete imoo account akkan goone kunooti log out kana imoo mama fayyadamaa jiru kana fakkeenyaaf anuma imoo fayyadamu jira akkasumatti log out itti gattu achi booda maal goona ammas kuno log out ka jedhu kana gattu kana amma akkasitti kuno naaf baasee jira riitanii afaan hordofa akkas kunooti kuno lama baasnee jirra keenyaaf anamas duwan bakka si fayyadamuuf kunooti ammas deebistanii lakkoofsuma ittiin fayyadamtan fakkeenyaaf bakka biyyaa ta'e asumatti biyya fakkeenyaaf maqaa bakka of barbaacha dhiistanis jechuudha maqaa kan barbaaduu dhiistanis bakka maqaa biyya jechuudha lakkoofsa bakka jirtanii yoo ka Itoophiyaas ta'e maal ta'e barbaadan Itoophiyaa jettan barbaadan inni nuu isiniif baasa hay haa deebinu dubbatti amma fakkeenyaaf asitti lakkoofsan galfadha imuudhuma ammaa sana ta'e akkasittiin lakkoofsan deeffadha jechuudha sorry akkasittiin lakkoofsan argatanii okay fiduu jira xiqqoo shabakaatu nama yookaan connection xiqqoo dadhabaa waan ta'eef kuno kuma waliin agarru kanaa jechuudha kunooti fidee jira jechuudha ni argitanii miti kuno fidee jira jechuudha kanadha barumsi keenya har'a ammaaf kanadha inshallah guyyaa biraatiif immoo qabadheettiin isin dhufaa jechuudha xiqqoo telefoonni ammallee kiyyaan jira dhaabbatu jira amma waan deebi'eef jechuudha kunuun walumaan wal gujjirraa jechuudha